ستو أولانا يا ربي ستو أولانا ومسكينهم نكون غرغر يا مولانا يا ربي ستو أولانا يا ربي ستو أولانا ومسكينهم نكون غرغر يا مولانا يا درمتك كليسا دباسو متديسا أبا قبطا هندلي يا ربي سمم الكيسا نيجدا إنك باب سنجدا Wakalore futamman kokisi walalore fudeltu tamman kokisi na kokisi namichi beeti jedhe gaafa السلام عليكم ورحمة الله جوي نقدرتا قافين كبا نتيرو هدو قدباني ور أوروبا أمريكا بيوت قرقرات درو قباني سقليتين إبسامنا قروا أتموتو يرو هدو بيوت عربا هندمتو إجوالن بي عربا جرتو قباتي مداو في إبساتشو هندن ديسو مالي في بي عربا هندمني كأمة أورومو برا يرو هدو دابتو أوروبا جالا جولي بي عرباتي كشينا كيسا دابتي إساني كأمة أورومو تسقليتا ولي مالغان تانان قباني آري وفيهم بافة تكالي نتهري رباني آري كي نبافنا قباني واندن دي ندبنا مالي في بي عربا هندمني تكفى دبي ديمو دن ديسا وانتو تاك ودي كول قاتر كويت ديمو دن ديسا مالي في هندمني تكو غافين كان سر راقبا أتي دابتني إساني كوابو دف هم نتأجروا مالك أباسني إسني بس واكمي يوميديا كم بركة دابتو يجول لي بيارا باتي تانو مسرا قبا قالتهم أورمو نابل بلو جالك أبني نابل بلاني مال تاتي جد أني نقافة باية نقافة أورمو أمريكا كندا ملي نوروي اللي جول لي مسيسو تكينيا جرا حسين أحمد فاموش أجن توقف في سبون تفاجرا نابل بلاني ندوب بساني يجولا akkasiinigaa sababa sirba kana sirbattiin aniyyuu miila argadheesii jechuu barbaadeetti laliseen san anu magaala liseen nuwoo gobanaa sirbeef san anu jechuudha. Dubbii miilaatiin gaa jajjabduudha. Gaa dubbii miilaatiin yoo tuqan bakar waareefaa sammuu keessa nama dhufaa. Kafaloo faatu sammuu keessa nama dhufaa gaa qabsaa'onni Oromoo hangan qaban warreen qabsoo bilisummaa Oromoo irratti miila dhabanii. مي عكمي ميلي كيس راجت ودندي ميلا بتات بو ميلا مرقاتي ميلا بتاتي ميلي كي لولا رتنا الراجته لولا كنا لولو توري يرو چارترا بانو سنيت يرو چارترا بهو ديمنا أما كرا كبّا بها تتلي مفتين سلاما نتيمنتي تانيا كرا كبّا بها دم بانيتي أكيران كرا كبّا تتي أصدبرو كاروري توري سجنتان توري أكاس توري نتياغا نما مراسة تقو لينكينيو ندورهم نباتي كبّا بها دبرتي تجرا amma gaa humnitu sun deemtee bakka deemtuuf san yeroo geessu tun akkaasii itti aantu jedhaniiti murteessanii jiranii kana jaalturqii daadhiifaatuun waliin jira seenaan isaan yaadattu amma hin jiru lubbuudhaan abbaan cibra keenya jaalturqii daadhiiti amma achi jiraachuudha muraasa tokkooni kana gantuutu nuuf fide laal bobbaa keenyaa fi sochii keenya quba qaba gantoonni kuni namicha tokko namicha olaanaadha gan namichi kun Tasfaayee jedhama nama Ambottiin dhaladheen hundadha gurbaan kun Tasfaayee jedhama amma Tasfaayee kanaatiitu nu keessaa basaasa diinaa ta'ee jechuudha humna keenya kana keessa odoon ta'in duraan an humna isaa keessaa iyyuu ture namichi kun caccabsaa odaa jennaan abbaan buttaa keenya bakka caccabsaa odaa kana isa fidan namicha kana fidan Tasfaayee kana fidan caccabsaa odaa itti aanaa isaa godhan yeroo san shira guddaatu ture hibisa wal xaxee deema keessisaa dheeraadha shira san hogganoota jajjaboo ni waamanii beektaa wayita san hogganoota jajjaboo ni waaman karaa Finfinnee kanatti waamanii kan shakkii irraa qaban akka malee sodaatanii ni waamanii
amma tasfaayeen kuni basaasaadha jechuudha namni kun. Leenjisaa jedhama maqaan qabsoo isaa leenjisaadha ammoo maqaan dhaloota kiyyaa isaa tasfaayeedha warra Ambootii jedhe. Inni information guutuu sochii kana akka humniti tun humna fargaatu humna jabduudha humni teenya tuni akka humniti tuni socho'uuf deemtu information qabaa jechuudha namni. Amma gaa yeroo kana nuti sochii amma bariisaa obboroo kana nu bahu deemu nurratti baname jechuudha lolli nurratti baname gaa bakka qabanne situ olaana yaa rabbi situ olaana nu miskiina humna qabnu gargaari yaa maulana yaa rabbi situ olaana yaa rabbi situ olaana nu miskiina humna qabnu gargaari yaa maulana yaa dirmata kakaleessa dadhabaa sumatti deessa dhabaaf qabataa hundallee